Dhaggeeffattootteen oduu jalqabaanii Itoophiyaa keessatti hongeen naannolee Oromiyaa fi Soomaalii mudateen horii miliyoon 1,000 fi horii miliyoon 1 fi 500,000 fixee uummata 175,000 ol qe'ee isaaniirra buqqisuu UN ibse. Gaanfa Afrikaatti hongeen hamaan barkuneewwaniif mul'atee hin beekne Itoophiyaa fi Soomaaliyaa keessatti miidhaa guddaa geessisaa akka jiru dhaabbatichi ibsa baaseen hima. Zalaalem Taadessaa gabaas qaba. Dubbii himaan barreessaa olaanaa Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanii Stiiven Duujaarik ibsa dhimmoota ijoo idila addunyaa irratti kennan irratti Gaanfa Afrikaatti hongeen hamaan barkurneewwaniif mul'ate hin beekne Itoophiyaa fi Somaaliyaa keessatti miidhaa guddaa geessisaa akka jiru dubbatan. Michootni keenya deeggarsa namoomaa dhiyeessan Itoophiyaa keessatti namootni 175,000 ta'an sababa hongeen qe'ee isaanii irraa buqqa'uu fi horiin miiliyoona 1.5 tilmaamamu hanqina bishaanii fi soorataan dhumuu isaanii nuuf himaniiru jedhan Duujaarik. Hanga ammaatti soorata daa'imman bayyaannachiisuu dabalatee namoota naannoo hongeen miidhee jiraatan miiliyoona 2.7 ta'aniif deeggarsa toonii 120 fi qoricha dhiyeessuu Stiiven Duujaarik himaniiru. Deeggarsi uummata hongeen miidhaman kana bayyaannachiisuu argamaa jiraatus hanga barbaadamuun gadi waan ta'eef atattamaan deeggarsi maallaqaa akka isa barbaachisu aangaa UN kun himaniiru. Hongee hamaan amma mudate isa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1977 Itoophiyaa mudateen ol ta'uu dhaabbileen gargaarsaa himaniiru. Haa ta'u malee, aangaan naannolee balaa kanaan miidhaman keessaa tokko taate kan naannoo Sumaalee hongeen hamaan jiraatus gabaasni kun ol guddifameera jedhanii ture. Biyya ollaa Itoophiyaa Somaaliyaattis hongeen akkaan hammaate namoota miiliyoona 4.5 ta'an miidhuu Duujaarik himaniiru. Somaaliyaatti dhiira, dubartii fi daa'imman 670,000 ta'an sababa hongeen qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiru. Naannolee balaa kanaan miidhaman keessatti gatiin bishaanii 72% qaala'eera. Hongeen kun ammallee itti fufuu isaatiin daa'imman miiliyoona 1.4 ta'an hanqina nyaataa madaalawaaf saaxilamaniiru. UN balaa hongeen kun fidu irraa uummata bayyaannachiisuuf Somaaliyaa keessatti qofa doolaara biiliyoona 1.5 kan barbaadu ta'us hanga ammaa argachuu kan danda'e 3.3% qofaadha. Kan deeggarsa barbaadan ammoo uummata miiliyoona 5.5 ta'u. Barreessaa olaanaan Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanii Antooniyo Guutereez tibba kana bilbilaan ministeera muummee Itiyoophiyaa waliin mari'achuu dhaabbatichi ibsee kan ture ta'us odeeffannoo hedduun waa'ee marii kanaa garuu hin ibsamne. Ministeerri muummee fi barreessaa olaanaan UN naannolee waraanaan miidhamaniif ulaa deeggarsaa banuu fi marii siyaasaa gaggeessuu irratti mari'atanii jedha ibsi UN baase. Kalee guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuun gareen hakimoota dubartoota Hospitaal Meedikaal Paawulos tajaajila baqaqsanii yaaluu namoota 7f hojjetan. Ittaantuun hooggantuu Hospitaal Meedikaal Paawulos Dr. Liidiyaa Tafarraa daa'imman, dubartootaa fi dhiirotii tajaajila argachuu himti. ከ2 ወር ካለው ህፃን ልጅ አንስቶ እስከ 10 ድረስ Daa'ima ji'a 2 jalqabee hanga nama guddaatti tajaajila baqaqsanii yaaluu argataniiru. Xannacha gadaamessa keessaa baqaqsanii baasuu, cirracha hadhooftuu keessaa baasuu fi tajaajila plastic surgery dabalatee tajaajilli baqaqsanii yaaluu adda addaa gaggeeffameera. Hundeeffama waggaa 75ffaa hospitaalichaa fi guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuun tajaajilicha kan kennan ta'uu kan himtu Dr. Liidiyaan dubartoota jajjabeessuuf ta'aa jenneetii jette. ሴቶች ከተማሩ Dubartoonni yoo baratan, deeggarsa barbaachisaa ta'e yoo argatanii fi kaayyoo qabaatan irratti xiyyeeffatuun hojjetan bakka yaadan gahuu akka danda'an agarsiisuuf. Dubartoonni yeroo baay'ee gara tajaajila baqaqsanii yaaluu kana hin jiran jedhamee yaadama. Tajaajila baqaqsanii yaaluu irratti garuu dubartoonni hedduu hirmaatu. Nutis dubartoonni deeggarsa yoo argatan kanas hojjechuu akka danda'an barsiisuu yaanneeti. Dubartoonni hojjetuu dandeenya, bakki nu hin geenye hin jiru jennee ergaa dabarsuuf. Buufataalee fayyaa keessa yoo ilaalle gaheen dubartootaa guddaadha. Hospitaalota adda addaa, mana yaalaa sadarkaa jalqabaafa keessatti yoo bira qabanii ilaalan 90% ol kan ta'u dubartoota ta'uu agarsiisa. Hospitaalota riferaalaa akka Paawulos keessas irra caalaan isaanii dubartootadha. Garuu gama ispeeshaalistootaatti yoo deemnu dhibbeentaan isaa hir'ataa deema. Kun kan agarsiisu dubartoonni sadarkaa hooggansaa fi bulchiinsarra jiran akka gahaniif ammayyuu deeggarsi ni barbaachisa jechuudha. Hakimoota tajaajila baqaqsanii yaaluu kennan keessa tokko taate gargaartuun Profeessaa tajaajila baqaqsanii yaaluu Dr. Masrat Shibaashi oolmaan isaanii maal akka fakkaatu BBCtti himte. በአጠቃላይ በትላንትናው ዕለት 7 Kaleessa siree tajaajila baqaqsanii yaaluu 7 qabna ture. Siree kanneen irratti tajaajila baqaqsanii yaaluu adda addaa 23 ta'uu hojiirra oolchine. Anis hirmaattota keessaa tokko ture. Hakimoonni tajaajila baqaqsanii yaaluu. Yaaluu irratti hojjetan, barattoonni baqaqsanii yaaluu hordofan jiran, ispeeshaalistoota adda addaa fi barattoonni isaanii, qulqulleessitootaa fi narsoonni, walumaa galatti dubartoonni qofti kan irratti hirmaatan geggeessine. Adeemsa adda addaa keessa bahuun kan hojiirra turan dubartoota qofa turre. Addunyaa haakimaa irratti bu'aa bahiin hedduu si mudata. Akka dubartitti immoo addatti kan si mudatu ni jira. Deeggarsa maatii adda addaatu si barbaachisuu danda'a. Deeggarsi maatii, barsiisota fi hawaasni keenya akka bakka kana geennuuf nu gargaareera. ምን ያህል ለውጥ ሊያመጣ እንደሚችል እና ምን ያህል Dhaggeeffattootni namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii, Raashiyaan dhiyootu liqii ofii baafachuu dadhabdee jedha dhaabbatii galii liqee madaal. Dhaabbatichi Fitch Ratings jedhamu kuniin erga UK fi US weerara Yukireeniif deebii kennuu fi boba'aa Raashiyaa lagachuu labs ibsa kan baase. Eegii waraanni kun eegalee biyyooti lixaa fi dhaabbileen garaagaraa Raashiyaa qoqqobbii kaan. Gatiin boba'aa gabaa idil addunyaa irratti dabaluu hordofee mootummaan Zimbaabuwee torbaan tokko keessatti yeroo lammaffaaf dabale. Gatiin gaazii torbe tokko keessatti 10% kan ol ka'e yoo ta'u, eegiji dabree ammoo 18% ol ka'e. US bulchaa Naayiroobii ka ture Maayik Sonko fi maatii isaa himanna malaamaltummaa fi Ameerikaa kini mallee dhowwite. Sonkoon malaamaltummaa waliin haal wal qabateen seer biyyattii cabsuu fi yakka seer addunyaa himatamuun kan bara 2020 aangoo irra kaafama. Abbaan qabeenya kun ammoo himata kan hin waakkata. Naayijeeriyaatti hidhattoonni namoota gandoota eegan 60 ol ajjeesuu hordofee pireezidantiin biyyattii humnoonni nageenya tarkaanfii akka fudhatan gaafata. Muhammad Buhaariin ajjecha kan balaaleffatee ajjecha suukaneessaa namoota seera cabsaniin raawwatee jedhe. Naayijeeriyaan waggootaaf ammaa namoota hidhataniin rakkoo nageenyaa hamma keessa jirti. Mootummaan Maawuritaaniyaa lammiilee kijjeesee jechuun loltoota Maalii himate. Lammiileen Maawuritaaniyaa hedduun daangaa Maalii irratti dhabamuu himan. Humni waraanaa kan Maalii bulchuu himannaa kanirraa deebii hin kennin. Ilmi pireezidantii Yuugaandaa Yoweri Museveniin waraan biyyattii keessa sooran ba'uun dhugaa mitii jedhan. Leeftinant Jeneraal Muhooziin miidiyaa hawaasaa irratti sooran ba'uu isaa ibsuullee haga ammaa hojiirra jiraachuu dubbi himaa waraanicha beeksise. Hoogganaan waraanaa kun abbaa dhaalaa jedhamee eegama. Badhaasni Odaa yookiin Odaa Award marsaan shanaffaa kalee geggeeffama. Hundeessituun Odaa Award Bashaatu Tola Mariyaam muuziqaan qofti 460 ka ta'u dorgommiif akka dhiyaate himuun aartiin Oromoo baay'inaa fi qulqullinaan haalaan guddachaa dhufuu himte. Bara dorgomsiisuu jalqaban filmiifa dhabanii duuba deebi'anii barbaadaa turan yaadachuun milkaa'in amma argam kan keessaa Odaa Award ga'ee qabaa jette. Kaayyoon inni ittiin ka'e artistoonni afaan Oromootiin hojjetan miira wal dorgommii keessa seenanii wanta gaarii sadarkaa is eegatee biyya keenya fi Afrikaalleetti ta'uu danda'u qulqullinaan akka hojjetan kakaasuu jette Bashaatuun. Badhaasa Odaa barana kanaa maaltu adda godha? Waayilkeen Hirpha Gammachuutti himte. Kitaabaan, muuziqaanii fi fiilmiidhaan hojiiwwan aartii afaan Oromootiin waggaa darbe keessatti, 2013 jechuudha. Waggaa san keessatti hojjetaman damee 21n wal dorgomanii kan mo'atee badhaasa fudhateera jechuudha. Nama 23tu badhaafame. Achi keessa sadeen garuu badhaasa umrii guutuu waan ta'eef isaan wal dorgommiin qabani. Afaan biroo dabalachuu keenya. Akkuma beekamu Odaan Award hojiiwwan aartii afaan Oromootiin hojjetaman waggaa waggaadhaan bahan wal dorgomsiisee beekamtii kenna. Kan baranaa keessatti afaan Affaariitiin fi afaan Sidaamaatiin umrii isaanii guutuu hojii hojjechaa kan namoota turan isaanillee dabalatee beekamtii kenneera. Wanti guddaan isa adda taasisu kanadha, afaan biraa dabalachuusaa jechuudha. Badhaasa kanarratti namoonni muraasni sirboonni kan hawaasni jaalatu keessatti hin hammatamne jedhanii kanneen kaasantu jiranii, kanarratti maal jetta, Bashaatu? Nuti gaa maal goonee, hojiiwwan bara darban keessaa hojjetame jechuudha. Isa keessatti hojjetaman gara sirboota 460 ol waliif sassaabnee abbootii seeraaf kennine. Isaantu calalee top 5, top 3 kan ta'an gara miidiyaatti qabannee kan dhufne, garuu hojiiwwan hunda walitti qabne abbootii seeraatti kennineerra. Isaan madaallii ofii isaanii qabu, haala kam ilaalanii kam akka darbuu qabu, kam immoo akka hafuu qabu isaantu murteessa. Akkuma beektu aartiin Oromoo baay'ee guddachaa jira. Qulqullinaanis baay'ee hawwataa ta'aa jira. Dorgommiin cimaatu jira. Hojiiwwan gaarii baay'eetu hojjetame bara kana. Kanaafuu qabxiiwwan xixiqqaadhaan 0.05 faa qabxiiwwan akkanaatiin tokkorraa tokko caale mo'achuu, top 5, top 3 ta'uu danda'eera. Yeroo baay'ee namoonni kan kaasaa turanii muuziqaa yoosanii kan bulloo jechuudha. Isallee maaliif hin galchine naan jechaa turanii, isan dhagee hojiinsaa baay'ee gaarii waan ta'eef jechuudha. Inni immoo waggaa kana keessattidha kan bahe, barana bahe inni. Kanaan achi garuu hojiiwwan waggaa darban keessa hojjetaman hunda garuu nuti abbootii seeraaf dhiyeessineerra. Maali ulaagaan ijoon ittiin madaaltan? Ulaagaan isaa anaaf illee wannoo miti jechuun kan galu miti, technicalidha baay'ee. Bara kana eenyu faatii injifatee? Mee badhaafamtoota muraasa toonaa tarreessite? Hundasaa sitti himuu hin danda'u, baay'eedha, garuu barana best film kan ta'e, fiilmiidhaan kan bara kana kan moote fiilmii Lafaaf Lafeedha. Best single Andu'aalam Gosaa. Badhaasa umrii guutuu immoo kan fudhatan Ibrahim Haji Aliidha. Dorgommii Champions Leagueiin kalee Liivapuuliit milkaa'e. Har'aa dorgommii cimaatti eegam. Zalaalem Taadessaa waan qophees qaba. Dorgommii Shaampiyoonsi Liigii Awurooppaa maqaa guddaa qabuun kaleessa Liivarpuul xiqqoof gara marsaatti aanutti darbuu danda'e. Marsaa jalqabaa 2-0n mo'uun isaa kilabicha akka gara nuusa xumuraatti darbuuf gargaareera. Inter Miilaan galchii 1-0n injifatus gahaan turre. Aleksis Saanches kaardii diimaan dirree keessaa ba'uun isaa immoo akka Interitti cimu godheera. Kiloop gareen isaa caala mo'amaneera. Darbuu isaaniif garuu qabxii nuuf malu ture jedhan. Baayer Munik kilaba Oostiriyaa RB Salzburg irratti galchiiwwan 7 roobse. Marsaa jalqabaan 1 qixaan ture kan xumurani. Har'a marsaa jalqabaan 5-0n injifatee gara nuusa xumuraatti darbuu isaa harkatti kan galfate kan fakkaatu Maanchister Siitiin tapha deebiin Ispoorting Lisbaniin keessummeessa. Gaardiyoolaan sababa miidhamaan hanqina taphattootaa hiriirsuu qabaa jedhaniiru. Biyyi isaa Yukireen waraana irra kan turte Oleksaandar Zinchenkoon har'a taphachuu ni danda'a. Sarara ittisaa irratti ga'umsa olaanaa kan qabu Ruuben Diyaazii fi Naataan Akkeen ammoo miidhama irra jiru. Jaa'oo Kaanseeloon sababa dhukkubaan hin taphatu. Kaayil Wooker adabbii kaardii diimaan taphachuu hin danda'u. Kilabni jalqabaa galchii 5n mo'amee deebisee tapha deebiin mo'atee gara marsaatti aanutti darbe seenaa Shaampiyoonsi Liigii keessa hin jiru. Gaardiyoolaan garuu kubbi miilaa haala garaa garaan tilmaamuudhaafuu rakkisaadha jechuun sodaa qaban ibsaniiru. Maanchister Siitiin bara darbe xumura waancaaf Cheelsii waliin dhaqqabuun ture kan inni mo'ame. Dorgommii jabaan biraa har'a eegamu Riyaal Maadridii fi PSG gidduuttidha. PSG'n tapha marsaa jalqabaan daqiiqaa xumuraa irratti galchii Kiiliyaan Mbaappeen 1-0n mo'ate. Amma Saantiyaagoo Bernaaboo irratti kilabootni gurguddoon addunyaa falmii taasisu. Liyoonel Meesii badhaasa Baaloon Diyoorii si'a 7 mo'achuun rikkerdii kan qabu, Neeymaar gatii jijjiirraa taphattoota addunyaaf rikkerdii ta'een Baarselonaarraa PSG kan gale, akkasumas Kiiliyaan Mbaappee taphataa qaalii addunyaa lammaffaa kan ta'ee fi Riyaal Maadridiin barbaadamaa jiru har'a ga'umsa isaanii ni agarsiisu jedhamee eegama. Gama Riyaal Maadridiin Kaazemiiroon adabbiidhaan, Tooni Kiroos ammoo miidhamaan kan hiriiran hin fakkaatu. Dhageeffattootteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa "Warra afaan walii beeku arreetu balbal cufa." Hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan ka qopheesse Zalaalem Taadessaa, gam tekniikaatiin Mubaarak Abdallah, ka isaniif dhiyees aan Asli Galgalooti. Ak boriisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.